Tun intala Oromooti. Akkuma nama tokkootti jireenya ifirraa jijjiiruudhaaf gara biyya Arabaa deemte. Suudi Arabiyaa jirti jechuudha. Achitti Araboonni qabanii akkanatti osoo tuman osoo tumanii daareessanii caccabsanii shukkumanii lafa kaa'an. Kunoo garaa hidhatteeti. Laalmee fuula sii akka godhan laalmee dhiira walitti galchanii dugda sii mudhii kutanii laa ilaa ilkaan sii laal irra caccabsanii fixan jechuudha ilkaan guutuutti. Kunoo mudhii kutanii illeessanii lafa kaa'an. Hayyama tun jireenya maal jiraatti mee kana booda? Daaroyte laalmee intala xiqqoodha. Qaama bakka takka hambisne jechuudha. Qeensaa kaasanii hanga rifeensaatti irra deemanii shukkuumanii daakanii fixan. Laa ilaaha illallah yaaboo maali piraaktisii tumichaati irra bahamu? Yuunivarsiitii ulee baratamu namichi warra yuunivarsiitii ulee barate seente. Laa ilaaha illallah jedhamne mee miskiina gaafa akkana godhan. Hayyeetuun kana booda jireenya maal jiraatti? Amma nagaan fayyaa taatee jiraatti? Bara baraan dhukkubsachaa aadaa kanaa jiraachuu dandeessi. Subhaanallah. Ayii. Daffaar dahaa daffaar jedhamu daffaar dahaa dahaa mana wanni biteedha uffata. ታደለ ሀብታም ሳይበላ ያስመልሳል። Allah abbaa barbaaddaa kaayan akka falaa asirratti abbaa barbaaddaa ajjeesifatiya kaayiroo keessaa si barbaachise abbaa barbaaddaa akka falaa. Diinaa fi urgoo ajjeesuun barbaada. Urgoon dhiira moo dhalaadha? Dhiira. Auzubillah ajjeesi. Ammuma isin baate ammuma hamattaa jiru. Sitti jedhe gaa ambara makiinaa laalaan jiru ambara hin jiru gaafii si gaafadha urgoon dhiira moo dhalaadha jedhee si gaafataa haraa ambara hin jiru. Dhiira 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 kaayiroo jagnaati. Ajjeesii jedha dhiiruma kanaa miti kan si darare. Amma deemee ajjeesa. Ati beekaa walitti si buusuu fi isiin urgoon si amma si dubbistee kaate ijoollee iluuti. Waaddanyaa Fatihaati maqaadha. Godhoora baddeenyaa komiiti hin beeku hin beeku eessatti beekana hin beeku. Ijoollee Urgoon waaddanyaa hin qabdu kaayiroo keessa. Iluun eessa? Iluun anaa bar. Iluu biyya iluu iluu abbaa booraa jedhamu beektaa? Nan beeku wallah. Eessa iluun? Dur jimma turanii amma wallagga jedhu ofiin. Urgoon deemtee jiraatte gaariidha. Sanii wallaale gaa wanni jimma irraa fattoyte sanii wallaale sorry. Warra kee soddaa irraa fattoyte sanii aarii itti qabachuu achi deebuu qaban. Amma isin sadaqaa gochaa deemee deemteetti. Warra soddaatiif aaraa jira. Warra soddaa irraa buqqa'u lafti nurraa bubbuqqa'ee hin deeffanna amma gaafa na jimma gala guutuu isii jimma jala irra ra'an. Nu deebisiisi iluun nu akkatanii wallagga nuti wallagga ofiin jedhu nurraa fottoqanii. Oo isin waakkatanii? Nu waakkatanii amma nuti wallagga jedhu kunoo. Nuti nama jimmaa waakkate akka naannoo keenyaatti guutuu isaa waakkachuuf qophiidha rakkoon qabu. Akkasii soddummaan akkasii laakkatti jabaata. Nama naannoo keenya keessa waakkate keessaan nu hima waakkan waakkachuuf daqiiqaan. Ammeelu nuti wallaggaadha jedha kunoo as jala. Wallaggaa nuti. Warri jimmaatii fi baalee takka duruyyuu seenaa gubbaa dubbisa. Akkasii ilu tokko nu gootee mirga keenya taabbaatu. Takka sodaatinaa kan jiru. Silaa akka barbaadan ta'uudhaami. Nuti kalaa miliyoona 30 mohaa fi Oromoo jimmaa ofitti daballaaniin miliyoona meeqaan baane 66 maal goota ammata miliyoona 3 4 5 wajjin wanni attaati. Suttu isin daballeera ganda keenyatti taabba. Akkasi. Fatiyaa. Mudawwara qabdaa? Hin qabu iliyyee atuu qabadhe siin argu. Shiinni ati gurgurtu isin mudawwara kafadhu. Gaarii gurraachaadhaan ergaa amma. Bakka hin barbaadu jara wajjin na arginaa nan fedha. Addatti na argite malee. Maxxansi hin qabatta. Gurreef dooktar Maajii uffata Nama jiru. Atiif jiibaa armaachii uffata. Baala mi'a ishee dagarbu. Achiin gurreeniif dooktar wal bira taa'anii qaama hiikaa. Dubbiin maal jettu maal jettu mee? Atiif G Power. Maachii uffattu gurreenii fi Dooktar Maachii uffatu si galee wal bira Maal teessanii dal- teessanii suuraa naa ergitu. Maa nuti dhaltuudha. Kamachii uffanne teteelli. Ayyi atiif Dooktar wal bira intini jedha maachii. Yaa ana ka dhiiraa ergii yoo barbaachisaa ka jaraa ka intalaa ergii biran ta'an akkasitti. Maal jechuudha? Maal godhare maal maal akkas Atiif jettati G qara. Power jedhe bar gurreeniif Dooktar tokko haa uffatanii. Maaliifi jedhaa bar nuti waan jaarsaaf jaartii taane muka huccuu machi uffanne teteellu moo yuunifoormii uffa iskuula barannu. Uff guzoo wada beekse min eenyatti noo jedhe. Biyya galaa jira abboo Fatiyaan. Eessa Dhageette? biyyi? Itoophiyaa deemaa. Wallaahi. Itoophiyaa deemaa Baalee bulchuu deemaa amma. Maal jechuudha? Bakka kana qirsi jedhe hin jaalattu teetu biyyan bulchu. Iluu siidunaa kana baay'een jaalladha beektaa isiin nan jaallattu. Siiduunaan Argi kamiin? dhaaban siidunaa. Dhiira walaalaadha Siidunaa siiduunaan. በጣም ነው Jaartii ከማንም reetii. በላይ ነው የምወዳት። Jaartii reetii ከማንም jettee በላይ ከማንም ጋር እኩል አትሆንም። nama biraa ta'e. Maashaallah abbo. Ka onni isin haa godhu. Ka addaan hin cinne isin haa godhu jaalala keechan. Ishi. Ariita kun osoo baasiin jette abbo. Yoomuu dhugaa dubbatta fateetu. Turte turte deemuudhaan turte. Walaa sobettee dheessitee turte. Maa sobdate waan nama hin jaalanne. Waan hin jaalanne tokko waan hin jaalanne tokko maa muudiitti qabattaati. La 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 oho. Sii Nan dadhabaa jira iluu. maa Nyaanne faxarre. hagammaa moo Sambuusaa nyaadhe. hagammaa waan hagammaa waan nyaanneeti. Faxareera garuu sambuusaa nyaadheera. Hagammaa Bakka hagammaa qaba. deemeen nyaata nyaadha. Silaa kanuma beelaa nu kasaa 38 soomnu hima deemna kunoo karaa gubbaa. Hin dadhabe ka bakka bakkee ooleen dhufe. Wallah Fatiha akka durii miti ati bakka dulloomtee jirtu. Hin dulloomee walgata. Wallah dulloomtee. Haala dulloomee liyyee. Warri kaayiroo kun lulluuqii maa si Naan waamna deemuuf kun. ofirraan gaggeessaa intini si fudhattee isaa baasa beetiin narraa adeemtu. Ooy kan siin jedhu kafaliif kafaliif kaadha waan isin dalagaa turte anas si ergaa. Maal dalagde siin fudhachuu dhufte lakkaattee asiin darbattee kunnoo isa gama sana lafarra buustee kaatee deemaarti. Maal naa qajeelchitee deemaarti siin sila. Ooy warri Alla kaayiroo deemu. kun warri kaayiroo kun maal lulluuqii si waamna warri onni kunneen. Lulluqqeetta adda bakka hin faxaruun barbaadaa ture iyyuu. Haa Isiin ijaazaarra jirti. eenyu Madiinaa. hin fuutee maa ijaazarra ka jirtu nama jaarsa qabu ijaazaa ba'a. Hin fuutee madi. Idaa baankii. Jaarsaa miti idaa baankii nama jaarsa fuudhan. Kan kanaa dhafaatee 80 sanaa fudhattu miti iluu geesseen filachiisaa. Ani maal beekan ani kam inni kasiin hin fudhatte gaaf sana 80 ta'e 3 ta'e 5 ta'e. Yaa 80ti bakka. Isuma kana bakka. Gogora attee miti mootirii atte mucayyaan hin Gogoraaf barbaaddu gara. dandaashiit. Ani Walitti waamsi qashu. lafa ani waamsi lafa diidama lafa. Shaarpii walitti. Abbaa mucayyoon hin barbaaddu dhiisi nama ittiin qaba ani birri. Argoota hin barbaaddu jettuun kennin. Haa bitattu barbaadde birri dala. Dalaydee haa bitattu huccuu bitachuu barbaadde jechuu kiyya ajaa'ib fuudhe moona lafaa xiqqoo uffata bituuf yaada kaasee raayyoon. Hayyee hayyee ish. Ish. Diddee miti gaafatti fudhadhattee birrii barbaadatte. Yaa birriin barbaade sila iyyuu afaan Bakka banaa turte. ሀሳብ እንደውም ሀሳብ ቀየርኩት እኔ Yaa አልገዛም። wallaahi birrii nama birrii jedhu hin kennuwan. ያደ ካሴራ Qoosaa ያደ maaliiti? Qoosaa እንደዚህ ነገር የለም። የምን qoosaa ነው? ቤት miti maaliif engaddas kanaan wallallee turre si galee በቃ ያደ engaddas ያደ gaafa Abdiisaa ያደ ያደ ካሴራ እንደውም ሀሳብ ቀየር baga kaasirra አላስደሰተኝም መግዛት በዩዘር እዚህ ስር ናት። ማሊፊ tokkoffaa uffata uffata dubartii bituun haraama jedhan sheekoti gaafadhu Haraama jaartii anarra tartee akkamitti na jaartii kee jaartii kee qofatti kan bitin jaartiin tiyyaa jaartii kee dhiisee nama biraati yoo bitu jaartiin tiyyaa maal naan jette na abaarti garaa keessa. Tokko yaa ramadaanni yaa kiyyan ta'u inni kiyyan ta'u waa baay'eetti hin taane. Asii galee. Huccuu huccuu warra kaa uffanni biyya sanitti homaa rakkoo hin qabu warra ardiin marte uffata. Miti yaa matarrafee salaamne shanci bakka deemiiti mucayyoo geegessi waan isiin dalagaa oolte birrii kafaliif nama firiin dalagisiin bizni. Yalla ofirraan gaggeessaa birrii maalii kaffalaaf isiin naaf kennitu. Biizinasii asumarraa jalqaba kaa nama dalagisiisaa oolte akkana huccuutti goote gari akkas callisu illee hin bareedaa si galee. Haaya ash ash baqa 5,000 hin kennaaf kan dhiidha ash ash 5,000 fudhattee deemta ash habibti Rakkoon qabu abshir. rakkoon qabu 5,000 kuma kuma torba sii shanii godha 10 wayyuu Rakkoon qabu innis. ofiifuu dadhabdeetti dhiisi iluyye garaadha nyaattee uffatu qabdu uffatummaan keessan kun amma qabdan 5,000 baasaa 5,000 maal kennitaa isiin ta'e amma wayi amma wayi bakka hin jiraa miti barcannaa ምግብ ምናምን እንጀራ እኒ ደማሊ ኩኒን እንጀራ Iluun duriin haasa'u amma tasaa haasawee jedhee inchi. kana Iluu. gaafa iidaa bashannansiisa. Ayyeesh nan bashannansiisaan gisee idha. Bakka madii 7,000 deemi intinaa tokkichoo biraa fudhadhu ishee anatti kenna. Okay ishee iluyyee. Ayyee nagaatti bakka galatoo irratti 7,000 kennuufi 7,000 moo birrii torbatti? 7,000 kennaaf deemtee fudhattu kunoo dabarfataa jirti tokkichoo biraa gisee deemi. Hedduu sitti hin xiqqaanne? No yoo ba'e 10 godhe. 10 wayya. Amma qabdii baay'ifte qabdii baay'ifte jecha. Bal'aa 10 fudhattu yoo barbaadde 10 fudhadhu madii kan chee bal'aa. Mees Akkuma baasa. ijinee ijinee biyya kanaan jedhe barri. 10,000 jechuun $200 bari. Baay'ee miti. Indee. Meeqa jechuun? $200 jechuun birrii 10,000 biyya kanaati. Okay isiin amma hin qabdii 10,000? Innaa rakkasa bar birrii kun innaa saniifuu 10,000 yoo naa kennite maal rakkoo qabaree? 10,000 sii kenni tennaan sii kenni tennaan umraayyuu deemtee bara. Indee umraati yaantes kaffaa. Birrii xiqqaadha 10,000. Aaw yallaa baha lamman keessanuu bakka du'aan jira. Na darbe. Zarra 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 ati ati bakka adeemna kan abboo fatiha na sababatin du'aa jiratti guyyaa guutuu ani yoo argitu silaasi cinqa jinni siqaa Iluu ni booda bilbila kottu naaf gurgurtaa diyaasporaa yaamtee. Mana kiyyatti moo keetitti? Madiinaa gaggeessee maal jedhee nyaata nyaadhee rafaa isin gisee deemtu nyaata nyaadhaa wajjin Eenyu nyaadha. kunooti laa kan $80. Maaliree wanni harka hin qabu? No hin hodhamne ammallee kana hodhama baraan ofitti hin maree callisee. Oo marte bareeda gaa waan jedhu garuu warra fuudheef ta'a. Yama. Kuni bareeda warra fuudheef ta'a garuu anchi. Ee kanaafuu dura uffata nutti bittee kaate jaarsa nutti barbaadaa itti fasu. Fatiyaan barana jabaatti lakki biizinasa kanan dhaabin Fatiyaa. Bexaam. Hin dhaabu. Laala akka fiffiltee godhattu keessa argitee kofii kan amma ka godhattu kan amma namaatiin addatti onni godhattee godhatte. Raadaan shokkoban. Wayi kan kun agarsiisa. Wallaahi billahi Fatiyaa hima badde. Barana cakkat jaartii tiyya mara cakkantee bara ka adda addaan dhoysi keessa babbareedaa kana hambisee natti fiddii beekta kana bitadhu kana bitadhu naan jechuun hin beeku na seete anallee. Inni በጣም smart hin beekaa huccuu uffata dubartii. Wallaahi qajeelaan beekaa dhufate. Wallaahi an maal waan mara fudhadhaan waan namni naa bite malee maaliif hin fudhadhaan? Maan fudhanne ree waan keeti inshaallah guutuu isaa godhadhu natu kafala waan waan gurgurtu kana maraayyuu godhadhu. Walitti isaa Yoon gadammaradhu kassare si. Naaf kaffaltaa yoon kassare liyyee? Maal kassartamaa waa biliyeenaan dalagaa artamu waan waan Amma waan doolaarii 300 kassar jalaa tamtaatta'ee badee jira. Isan mataa akkana biloonii na hiikee jira iluu. Ay fatiha wallahi. Eessa bade wallahi qabee irraa si fuudhe eenyu namni si wode kun. No anuma gate. Ma duubee kennite gaa uffata faa mirqaantee faa gurguramaa jira namni fudhate. Firii kennite firii kennite eenyu kennite. ዶክተር ከዚህ በላይ ነው የሚለው እሱ ቢኖር ወላሂ ዶክተር Eenyu doktor birrii 300 eenyu kasi kassarte kun ari'uu qabna si jalaa baasuu qabna nama kana. Machoon madiina no no madiina madiina waan akkasii hin gootu. No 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 Namni eenyu eenyu namni eenyu namni zarafe mucayyoo ta'e ta'a. An beeku bakka inni jiru hin beeku an doolaarii 300 na jalaa tamtaatte. Uffata yoo gurgurtu dhiira gurgure dhiira dhiira jaarsaaf jaartii jaalalleef jaalallee maaliif hin bita yeroo san. Intala yoo gurgurte meeqoo hin deebi'a osoo jettu birrii ta'e yookiis jalaa baddi gabaa jalaa balleessan. Wallahi laalim. Amma biizinasni kee kun birrii meeqaan kaapitaala meeqa lafaa qaba?